Badiin sii maani? Sirbitii qaama sii satarataa hin jirtu. Santii 20. 10 kenni kamma. Ee. Bismillah rabbi dawaa naa godhi gooftaa koo. Yaa rabba diraa duwwaa harka koo duwwaa nan deebisin. Ila. Akkana siin jechuudha obboleettii koo arrabni hin jiru. Arrabni waa tokko. Arraba wal arrabsinee wanti faayidaa qabu walitti machuu dhiisi sirraan bareedu sirbi kun maal si fayyada laa sirbaa ooltee achi hoo ciiftee achi keessatti si keessaa bahe maal gootame maal goota wanti ati goote tokko jira eenyu viidiyoo kana sii guba asoo sirbaa ooltee isa sirbaa oolu miti Masiida keessattuu du'uu danda'a namni. Abbaa Rabbi milkeesse. Isa sirbaa olee isa maalii dhiisi. Masiida keessatti duutee dhiiftee hojii keeti. Gaayyaa isa sirbaa ooltu miti. Wana mee dhiisaatii hin sirbinaa. Dhalata haadha ilmoo meeqaa taata sichi. Haadha manaa mana qabattee ganaa teessa. Asirratti nurratti caffaltu maayyii laatu. Amma ilaa isinitti miidha. Viidiyoon ilaa fiigaa jirti olii gadi. Dikka dhaqee mana namuma maatiin keessan yookiin qaraadha. Haalli mana tokko tokko isin jira. Maatiin keessan namarraa dhalattan nama beekaa jira. Dhaqee hirka bu'ee jennaani maqaan jara cabaa. Adaraa dhiisaa. Qaraan dhiisan maatiin kabaja qaba. Maatii safuu eeggadhaa. Yeroo sirbitan hin sirbinaame. Yeroo kaatanii gadi baatanii viidiyoo waraabdan viidiyoon waraqaanii fi gowwaa waan qaban gad dhiisu jedhanii. Lamuu viidiyoon tokko nama tokko harka gallaan fagaateera obbaraa kan. Wanti gubu hin jiru lamuu. Kanaafuu of eeggadhaa yeroo viidiyoo waraabdan. Isuma nagaadhaan teessanii waraabdan illee. Tsadaa hidhaatii akka zayinaasiitti akka ilmoo islaamaatti kaa hidhaa hottaa sa'aatii dubbadhaa warri liivii waraabdanus. Liivii isin waraabdan sana liiviin waraabaa jiraa innan irraa ba'e viidiyoon kun gubata warri jettan isin waraaba namni. Viidiyoo isin waraabaa jirtan nu liivii isin waraaba. Argaa jirtu meeqatu waraabamee waraabamee gadhiifamaa jira. Kanaan isiniin jechuudha. Liivii irra hin jira si anoo sirbaa hin jiru hin jedhinaa. Isin waraabdi yaa wallaahi waraabuwan. Isin waraaba namni. Kan abbaa fedhe waraabuwan. Kan waraabamaadhuma irratti tuuf jedhee ol ba'aman. Akkana isiniin jechuudha rabbiin waa qajeelchu. Hundi keenya du'aa walii goona. Yaa rabba dara. Egaa. Haa, achi jedhi. Ee, laa achitti, achi dhaabadhu. Luka kee, ee, waa. Sirree, sirree, ee, laa akkasitti. Bakka laa, istaayilii beekta. Ee, buddii, ee. Libbii, libbii, ee, waa jedhi. ነቢቲ ቃላትካ ሓዲሩ ዝምእዝ ብፍላይ። Amma dhukkubni waan baay'atee jiruuf gulukoosii jammarame jechuudha. Gulukoosii achi jedhu marfeen amma akka eenyu ta'utti jira. Inni si badaa hojjetaa hin jiru. Maal taate? Marfeen deemaa deemaa jira. Amma fixutti gaa. Maa kun wallaahi eenyudha? Gulukoosii. شيل عيب بلا شيل لزقه شيل لزقه لعله. اصبر اصبر. هواء النفر تعبان هناك بالله سوي دعاء بالله. يا رب دواء godhi. Uffata uffachuu diddee safuu gatte. Alana dhukkubni keessa ciccimaadha. Maaluula malee ta'in gulukoosii malee ta'an jiru. Maaltu si cannaqa mucaa? Badhaasa wayii jiramu wal dorgommii wayiitti. Maa maa si cannaqa? Maa qaamni keetii moo sirbi kan namaa ta'e? Maa maa si cannaqa? አማርኛ ነው ወይስ ኦሮምኛ ነው የምትሰሚሽ አንቺ? ምንድን ነው የሚያስጨንቅሽ አንቺ? እንደዚህ ቀስ በይ እንጂ ትደርሳለሽ። ያሰብሽ ቦታ ሀሳብሽን ትደርሳለሽ ማለት ነው። አማርኛ በቃ ተይ፣ ይጨነቀምኝ ቀሴን marfeen immoo amma bakkee jira. Booddee ma fudhatta tiiktookii kan biraatiin ta'us irra deebi'amta. Kun si bira ga'u. አፍቃሪ አጣሁ ብዬ አላዝንም በራሴ። Maashaallah jennee abdoo. Abdoo. Baga rabbi lafatti sin hambisin gurbaa. Oo maashaallah. Kan wajjin bultanu garuu Amaariኛና Oromiኛ dhageessin taluun. አንቺ አማርኛ ነው ኦሮምኛ ነው የምትሰማው? Nama inni jaallatanu muuziqaadhaan hin fidinaa. Harkaan akkanatti laxxafadhaa fidaa isa kanarraa maraadhee andu'ee jedha. እንደዚህ አይነት ጥሩ አይደለም። ይሄ ልጅ አፈቀርኩ ወደድኩ ምናምን በሉ እንጂ ሙዚቃ ላይ አትጨፍሩ። ልጁ አሁን ሼክ ነው፣ ሙዚቃ አይወድም። ይሄ አብዶ ማለት ነው። ማሻአላህ ተባረከላህ። አብዶ ጭሚጋ ጠንክሮ cimuusi barbaada. Biiraan dhugamu malee. Mixii ija shakaa horii. Mixii inni si jisimii kee taaratu boo yeroo ati raftu bismillaahi rahmaan. Maal irratti sirbiitu yoo uummanni ququuftee kaata suma horiyyuun. Haadhaaf abbaan kun argaan jiru jettee asitti narratti yaate sirbitaa horii. Halaaf hin qabnee huni. Yoo achii gataa nurraa yoo distii kee mican camlaaqa. Amma itti tokki kun adabee jennaan tasuma gadi yaatee albaan jirtu. Gama afaan kee gataa hundi keettu sitti meeraatii. Ala nama wallaahi na aarsite hunda kiila. Rabbi haadhaaf abbaa jechuu bicharraa naa eegu malee arraba waan barbaade inni si arrabsa. Arma daawulaa godhe. Gaafa waan barbaade nan arrabsas akka kanaa kana. Arraba jisimiidhaan nama nan arrabsin hin jedhina. Ku indoofan sataran wallaahi hin dhiisu sataran sitti hime. Waa biraatiin immoo jammaraan jira. ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nagaadhaa jirtuun jabaattu. Isinitti meera. ተጠንቀቁ። ኢንተቢ ተጠንቀቁ። ይኸውልላችሁ አማርኛ ይከብዳል። ነግሬሃለሁ። ይሄ እኮ መርዝ ነው አላልኩም። Akkana Fatiyaa rabbi si haa fayyisu afootu si jedheera anillee yoo qalbii natti cabsee jiraatte afootu illee naa jettee jirta. Namni Fatiyaatti dallantanii jirtan bucusii itti dallantanii jirtan yoo viidiyoo irratti hojjettanii jiraattanii lafa jiraate gubaatii afootu jedhaatii na dhukkubaa jettee bo'aa jirti. Marrumaan keessa na dhukkubaa jette. Rabbi si haa fayyisu du'aa godhaafi bakka jirtanutti. Namni yeroo fayyaa qabu akkuma arge haasaa rabbi si haa fayyisu.